Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota kabajamtoota amaanaatti bakka jirtan qashtii jala jirtu bakka jiraattan isiniin jecha, akkasuma warri amantii biraa shashama harka fuuni, obboleen kiyya hunda keessanuu salaamtaan tiyya to'annoo irraa kaate bakka isin jirtanitti isin haadha qabdu isiniin jecha, akkasuma faamilii warri mana kanaaf haarawaa taatan like, subscribe godhuu hin dagatinaan isiniin jaa. Warri faamilii kiyya taatan ammoo like godhuu hin dagatinaan isiniin jaa. Faamilii galatooma hedduu takka galatoomaan isiniin jaa. Akkasuma faamilii arrallee walitti deebinee jirran isiniin jaa. Maalii walitti deebinee jettanii, reaction walitti deebinee viidiyoo takka takka waliin laallan isiniin jaa. Faamilii na wajjin turtii gaariin isiniin jaa. Viidiyoo tana eegaluu duratti like godhuu hin dagatinaan isiniin jaa. Hanga viidiyoo tana hanga dhumaatitti na wajjin turtii gaariin isiniin jaa. Na wajjin turtii gaarii, okay. Dura maalirraa eegalla? Wallaahi mixiyyoon tun dasneetti. Das sirrumatti dasneetti. Laala. Kana viidiyoo. God have mercy upon us. Rafi. No. Waan hin dandeenye eenyu fuudhi siin gee? Hamma sireerra gatteessee isiif irra keessee oliin kaatu osuma kaameeraa hin bananne akka ol fuudhuu dandeessu laaltu duraan. Rakkoo bar. Dhiirti garuu jaartii isaa ol fuudhuu hin dadhabdu jaanii bara. Akkamitti dadhabdi mooti? Hin dadhabne bar fuudhee. Fuudhee garuu sireerra taa'ee misa? Sireerra taa'ee ol fuudhee moo akkamitti fuudhee san beekon? Mi'oosa. Bar maana hundatti ol darbee bar wallahi. Ol darbuun maaltu si gee? Ol fuuteetuma xiqqoo akkana gootee lafa hin keessu. Wayi garuu ni dandeessa silaati. Isiidhaatu walla hin jabduun isaa malee. Okay. Tan lammaffaa halaallu. Absee. Ogeessi jaalalaa maaliin dhufte yeroo? Bakka yaani jechisaa hedduu dasna jaa wallaahi. Akka malee dasna jaa jechisaa hedduu hedduu akka malee. Mee waliin haa laallu. Obsaa, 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 obsaa. Osoon saniin duratti kottu dhageeffadhu jaarsa kiyya. Hayyee, kottu sillee yaani akkanan siin jechuu fadhu keessaa takka tana kottu dhageeffadhu. Wayyaa rabbii, kottu dhageeffadhu garuu. Na dhaga'i lubbuu kiyyaa, jaalallee kiyyaa, jiruu kiyyaa, mootii kiyyaa, yeroo takka takka hinaafee siin loluu yookaan sitti aaruutu mala. Garuu tu'an si dhabuu hin fedhu. Sababnis waan si jaaladhuuf. Jaalalaan siif qabu akkanaaf bartuun fedha. Hanga ati na jaalatti jettee yaaddu caalaan si jaaladha. Sah. Garteemi? Hanga ati na jaalatteetti yaaddu caalaan si jaaladha. Okay? Takkitti sanaaf hubadhu. Okay. Ta sadaffaa. Ta sadaffaatis maali ni beekanii? Absuma. Absee. Abseen bakka. Hin beekan dasna jette, mee waliin haa laallu. Garuu akka das isin jiru isinillee abdiin qaba. Maaliif jennaan, namni jaalala hin qabne ni jira? Hin jiru. Hin jiru. Abbadan. Okay, Absee maaliin dhufte? What? Gurra kiyya moo hokkottu tiyya jii? Gurra kiyya, gurra keeti naan jii. Habiibii kiyya jetteeni hokkottuu tiyya maal jechuu? Sin faarsu wallaahi. Hay, maal jechuu? Habiibii kiyya jeeni. Fokkottuu tiyya. Keef yaani? Gurra keeti. Gurra keeti ammoo. Mee waliin haa laallu. Akkasuma jeessa. Habiibii kiyyaa. Wayyee fokkottuu tiyyaa. Siin jaaladhaa. Anis sin jaaladha. Ati maaliif na jaalattee? Maal kiyya jaalattee? Hay, dirqamaa siif himuu? Ee, dirqama. Ee, beekuun fedhaa naaf himi. Hayyee erga jette. Waa hunda keetiin jaaladhe. Ija tee faa. Ijji tee akka hillimaati. Guyyaan dura si harka irraahin hillima jaalala teetitti kufe. Haalaa fi amalli keetiis akka aannaniiti. Jiruu tiyya hunda qabbaneessite. Jaalalti tee ammoo adda. Akka haadhaatti naaf yaaddee naaf cinqamta. Mee maal himee maal haa dhiisu? Sumaatu ta jaalatani kanaafin si jaaladhe. Atoo maaliif na jaalatte? Ani wanninin si jaaladheef ati dhiira dhalaan hundi osoo kiyya tehe jettee hawwitu waan taateef garuu ati kiyya qofa. Wanninin si jaaladheef guyyaa takkallee osoo aara wali qabnuu rafee hin beeku. Yoon an badii qabaadhellee na araarfatta. Waaninin si jaaladheef jaalalaw sirratti hin bare waan taheef. Kiyya jetteeni maraattuu tiyya eega jee booda hay isiin faarsitee inni arrabsuu deemaa hin jee yaadi garuu maraattuun tiyyaan ta jaalalaati. Wayi ani hin hubanne bara akkasitti. I'm sorry. Hin hubanne akkasitti dhugaa. Amma naaf galtee garuu amma naa galee absee amma naaf galtee. Okay. Takka tan abseetti daan ammas. Okay. Tunis tan abseetti yaani tanuma abseeti. Mee waliin haa laallu karaa viidiyoo. Halaalii tiyyaa, mee fuula keessa qajjee na laala. Hii, ati na laaltu gaa. Yoo ati na laalte an sii na laalu si laaluu hin danda'u. Hayi, maaliif hin dandeenye habiibti? Fuulli kee akka aduuti naaf. Sababnis ija teetii fi ifa fuula keetii kana laaluu hin danda'u. Akkumaan hoggaa samii keessatti aduu ol laale ijji tiyya ifa dadhabdu. Yoon if jabeessee laale ammoo ijji tiyya imimmaan na yaastu sanitti siis yoon ni laala je'e hin danda'u. Maraattuu tiyyaa, eega akkana taate akka ati nan agarreef nin dhokodha beek. Haayi, maaliif? Ati bar jiruu tiyya keessatti akka ji'aati. Sababninis gizee ati jiruu tiyya keessa jirtu jiruun tiyya ni ifti. Yoo ati jiruu tiyya keessa hin jiraanne ammoo dukkana. Halkan jiini jiru halkan ni ifa hedduu bareedaas. Garuu yeroo jiini hin jirre dukkana namatti hin tolu. Yaa salaam, namatti hin toluume hoggaa haadha manaatii fi abbaan manaa akkanatti jaalala walitti ibsatan kana. Sirritti. Sirritti. Oh my God. Dhugaa sirrumatti namatti tola. Sirritti. Maaliif jennaan xabiyaa tiyyarraa ni beektaniin waan feete haa taatu. Haadha manaatiif abbaa manaa wal jaalatu bakka anaaf gammachuudha. Yaani hedduun jaaladha isinii galee miti. Amantii fedhe haa ta'u, saba fedhe haa ta'u, waan fedhe haa ta'u, jaartii jaarsa sii jaalattu. Yaani intala takka ta jaarsa sii jaalattu, ilma dhiiraa tokko ka jaartii isaa jaalatu hedduu jaaladha. Hedduu bakka yaani sanummaas duba gisee wal faarsan horii maaltu sitti dhaga'ama miira akkam? Oh my God. Wallaahi akka malee. Isinirraa jee jira. Maasha Allah. Wallaahi gorsi isaa yookaan haasoyni absee hedduu takka namatti tola. Hedduu hedduu akka malee. Wallaahi suusii sitti ta'a bakka wantoota inni jiru yoo kan dhadhageeffattu taate suusii sitti ta'a, si qabsiisa. Akka maleetti si qabsiisa. Akkasuma faamilii, viidiyoon har'aaf qabadhee dhufee tana fakkaatteen isiniin jaa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemnutti nagaan naaf turaan isiniin jaa. Warri mana kanaaf haarawaa taatan like, subscribe godhuu hin dagatinaan isiniin jaa. Warri faamilii kiyya taatan ammoo like godhuu hin dagatinaan isiniin jaa. Warri ilaa armaan hojii turtan kan like hin goone ni baata hin beeyin, like godhu malee, like gootu malee hin beeyin isiniin jaa. Hedduu takka galatoomaan isiniin jaa. Akkasumas subscribe godhuu hin dagatinaan isiniin jaa. Inshaallah hanga viidiyoo biraatti walitti deebinu. Reaction keenya walitti deebinee jirraan isiniin jaa. Nagaan naaf turaan isiniin jaa, halkan gaarii qabaadhaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Ani yeroon tanuma yeroon viidiyoo waraabuu jirtuun anaaf halkaniin isiniin jaa, nagaan naaf turaan isiniin jaa. Bye bye.